Dubbadhe jiru Nan an akka kaasini hiriyyaa kabajjaadha bar akka maqaa isilleen kiyya nan hiriyyaa kaasin afaan akka isin Oromootiin lamaan hiriyyaa Ingiliffaa isin miti. Okay? tasgabbeessuufi malee leelaa Wanti nagar maal godhette? Maqaa hamzaa kee irraa hin qarti danda'a qaba. haati faaxee arti ni haqa inni ana nan beektu akka eenyu Aboo hoo caalatti hin jaaladhu muudii sitti qabe tokko illee hin jiru wanni an quba qabullee hin jiru Amma sii dhiisaa galee jedheen booda Ana afaan daawwatan ani Ingiliffaan isitti himamu. Jireenya lafaati irratti illee hin beeyta anaaf ana musitu Mee haadha Ingiliffaan faaxeetti itti dhiyaata viidiyoo gale mana dhuguma. haadha Itti faaxee beeku. faa isintu oola mu'asli Shortu oola karmaa hin uddee. beeyta osoo waan hunda wal beeynu Miti. Nama maqaan balleessina so ati leenca kisiiti miti lubbuu haadha faaxeetuu fudhachuu nama Dhaggeeffadhu danda'u maqaa kan koo ana dantaa maalu irraa ana qabdaa siin faaxi hin jenne faaxee maali dantaa narraa qabdaa maa siin hin jenne sobdanii dantaa maqaa sirraa nama qabaa siin hin balleessitan jenne maana maqaa na kan koo dhiisi hin haadha faaxee yoo kaasinii bakka barbaadde agartee leenca argite afaan Oromoo ina jechuudha gabaabaa dhaggeeffadhu maqaa Awwa kiyya yoo fite barbaadde baasi maa leenca yookaan rafudhu naa fi ati yoo walitti feete wajji taphannee lubbuu walitti isii deebita fudhu yoo feete. inda Wayi. fallakke ani akkuma namni nama aare Eshi tokko bayi bakka tasgabbeessu hanga. tasgabbeessuufi Bayi nan malee dhufa. inni Hirrigni yesau uumini. idaa kafaay Wallahi adellame si kafaluuf nan dhufa si kennuuf hin jenne tasa walitti dhufnee sin jedhan obboleessi muudii Habiibii sin kiyya jenne. daftoormee takka narraa baasi takkuma narraa baasi takka narraa baasi takka narraa baasi. Ani waa'ee leencaatii fi waa'ee jinnii irraa dantaa hanqina takka hin qabu obboleessa kiyya na beektaa yaanii kana. Ani wanti an je'e anatti maa muudii qabatte rakkoon isiin qabdu muciyyoo guyyaa 2 guutuu arrabsaa oolte dandeessee. Block godhuudhaa liivii irraa cufattee baatee as dhuftee miciyyoon asii moodeetara qabdi. Block godhuu dadhabnaan kaatee liivii irra deebitee dhuftee achitti Ani hanga bar lubbuun ni isii dandeessu haasa'u guyyaa yoo guutuu haasa'e arrabsaa ammoo ni oolte. beekta maal akka Waan siin biraa jedhu bira kuttee kanaafuu bayi na waa'ee bultiitiin arrabsuu turuma. San dabre dhiisii kabajaan nama dhiisii jee kadhadhee dadhabe. San dabraan wallaahi wallaahi jette. Akkuma dheengadda reedii kokkee qabdee wallaahi yoonii fi tapha kana sadi moo'e wallaahi irraa bu'een dhufee daqiiqan leenca sii kanna itti hamaatte Hin reedii kaasa. dha'ee Raajuu isaan bilbila kiyyaaf kan gaafa isiin san baasa hin reediin kaasa hoggaa godha sa'aatii daqiiqan moo'e hoggaa haga reediin fedhe moo'e biizii irraa ta'u gad bilbila utaaltee kiyyaaf kan isiin daqiiquma kaasa. liivii cuftee dhuftee leenca kannatee Ani deemte. kaardii dhibbaanitti si guute bar. Amma ani Gawee silkii tana hin beeku maal amma. waada seentee kakatte ni jirtaati. Ee wallaahi ji ee okay itti seen. Amma gizeenii Kaardii fi faayoo leenca taphni kan dhume. ture malee hin jiru barri. Hello. Gizee isin wal kakachiiftan hin jiru. Eeywa. Ala jira argitee Maaliin jaa? Ee sa Maaliin ee san jaa? dura mee wallaahi ji wallaahi jettee Waan itti as seente ijee haati faate raachuu wallaahi wayii. yoo miciyyoon tun leenca sii kannite wallaahi ani kakadhee dhufee ammarraa bu'ee kana jettee Raachuu. itti seente. Maayikidha. Goote. Ayi. Akkam. Hoggaa kana goote achumaan akka nama daataan duraa dhumetti silkii cufattee irraa baatee Eh? Haar ittiin dawwale bilbila biraan na bira jira normaalaan itti dawwale hoggaan itti dawwale maaliif kana gootee jennaan kaardii neeraa dhumee naan jedhe. Raachuu ayidillee hundi. Okay eega kaardii si jalaa dhume akkanuma Maakii ta'aana ነኝ ምን eegaa ሆነህ jeetiin ነው? nama 400 moo maaltu bakka tana አዋ jira. ዛሬ ኖርማል Asirraa ደወልኩልህ። bakkuma tana በቃ dhiisee asii ናፍቀኸኝ ነው ka'ee miila ኖርማል የደወልኩት። wallaahi bakka kaardii irraa bitan ሲገሌ dhaqee bakka looyizii irraa bitan ni beeytaami. Bakka san dhaqee wallaahi kaardii hin Hin beeku. dhaga'amu Si garsiisee sagaleen kaardii kee. tana irra deebi'ellee wallaahi an boodaafoon hin fayyadamu. Silkii Kunoo tana Itoophiyaatiin qaba araba barsanii gaafadhee akkatti guutan ka boodaafoon irra naa barreessaa jeeni boodaafoo irra naa barreessanii fidee as dhaabbadhee Boolee itti jira hime. kootu na fuudhi jedhi. Itti himnaan Boolee jira kootu na fuudhi wallaahi jedhi nama kaardii qabattee akka ijoollee silkii narra cuftee kaatee kutte. Ani Eega Itoophiyaatti bahe ta'e boolee jira kootu na fuudhi jedhi. akka waan Piraank namarra waa ta'e namaa ta'e. namarra waa beeku if godhu kanaatu mataa na oowwise malee Cufe. dantaa leencaa Kiyyaa miti maal si sini galche. beekta. Cufe. Okay. Wayyo Amma asli mana maaltu dhiisi jira na beektaa bute. Hamza? Asli please na akkanatti na bilbilisi wallahi asli na dhiisi. As ta'e immoo Kaayiroo ta'e itti bahe eega Ramadaanni kun seene wal arguu dadhabne sagalee kee yaadeeraa midhaan jedhi jaadhe. Rifatee bar silkiin kan Itoophiyaa ta'e itti bee isa biratti ni rifatee bar akkamitti Bakka Itoophiyaa ta'e bakka maara jee. koo qabee maaltu isa rifachiisa? Jaalalli si jaalatu soba namni nama karaa deemuu gabbaa'ee fuudha. Boola jira koo na fuudhee itti deebisi. Naan illaahi asli an namatti silkii bilbilu bar. Dawwal ee qixaatu jaalattee itti dawwalaa irra fakkaatu. Sagalee ol kaase. Maakidhaa bar maal taateeti nama biraa si fakkaadhe moo? Ol kaasi sagalee isaa. Eh? Maki sagalee isaa ol kaasi. Ii jettu sun. ምን አልክ? በእናትህ እየተቀጣሁ ነው እኮ hin dhaga'u waan sagaleen isaatu hin dhaga'amu wallaahi rafutti hin jiraa jaabar maal laayifiin ture amma Ol kaasi sagalee isaa karaa fuuldura hin dhageenya. Rafu jira ilmoo namaa dhise asli. Bakka gubbaan chiikii qaba argite. Ciao ciao shi. Ah, asii dalagaa kee. Akkasuma illee. Nan tuffachiisin, please. Akkas hin tuffanne barbaaddaa? Oromoo maal bilbilchiistame amma? Live gubbaa taa'eetti rafuu jira naan jaa kunoo. Maali namni akka kijibu kun? Nagumaa fayyaa keessanii anaa jiraatu bakka jiraattanii. Kaleessa dheengaddaa Ummu Seenan, kaleessa moo dheengadda na fakkaata, I think, prank si godha jettee minaamin akkuma tokko tokko hin taane. Isin warri comment keessan dubbiseera, dhugaa rabbi zaranyoota warri comment. Prank dha bar, prank godhe bar, isin prank na goote. Inni gadhaa illee inni gadhaa. እና prank isin jettinullee prank godhe, dhungannoo osoo isin arginu Ramadaana kanaaf wal dhungatuu dhiifne gara gallaa jiru. Salaam alaikum barakaatu. Seenaan dhoogite kanaafi hordoftoota keenya homaan jettanii, hirmaannaan keessan baay'ee bareedaa, baay'ee namatti tolaa. Erga challenge iidarratti haga iidatitti 20,000 galuu qabdi jettanii, namni 1,100 dabaltanii jirtu. Kuni akkam akka isin hamilee godhaafii jirtan agarsiisa. Namni nama hin galateeffanne rabbiin hin galateeffatu. Galatooma fi. Galatoomaa, ulfaadhaa. Warroonni yaada karaa keessaatiin naa barreessanillee jaratti numu waan ta'eef galatoomaa, ulfaadhaa. Akkasumallee warri yaada comment jalatti barreessuun isiniif hin ta'in, waan irratti hojjedhu akkaataa naa mijeessa.